Amma kiyya yeroo kana agartu otuun jaallatin na filatti hin dandeessa kee kuma. Naaf bun maal ta'aa jirta? Baay'ee makeessa oolte dhugaa. Nama sin barbaanne tokkoof akkas dhiphachuun maali? Yeroo dhiisi. Kiyyaaf jechoota nagatimiin fayyadami. Tarii kiyyaan waan ta'een tuqamteetti ta'e malee akkasuma natti hin jijjiiramtu. Maal jechuun naaf hin galle maaltu ishee tuqa? Hin beeku garuu keessi koo akkasuma naan jedha. Kiyyaan callistee akkas natti ta'an jirtu. Garuu ta'uu danda'a. Shamarran bara keenyaa kun dhiira jaallataniirra dhiira caalu argannaa jaalallee isaanii ture dhiisanii gara isa caalutti jijjiirratu. Safuudha. Yeroo irra deebi'ee sitti himu. Waa'ee kiyyaaf jechoota hin taane fayyadamtee maqaa ishee hin kaasne. Dhiifama. Ani waan natti fakkaateen dubbadhe malee sababni seessa ta'uu dhiisuu maali? Naaf boon jabaadhu. Galatoomii yeroo. Politico. Oye, polisi. Anti si mari su barbaadan ture. Maaliidhaan maal nama lolsitu? Roobsan yeroo darbe iddoo hojiitti dhufee na dubbisee ture. Tolemee maal sin jedhe? Utuu argite oduu ajaa'ibaati. Oduu baay'ee nama gammachiisu. Yeroon dhagee baay'een gammade. Dura naanna'uu dhiiste maaliif kallattiidhaan itti himtu? Erga dhaguuf amma kana si ariifachiise sittan hime. Hoteela isaanii keessa akkan hojjetuudhaaf na gaafatee ture. Dhugaamoo? Atoo maal jetteen diree? Maal jechuun hin danda'a. Beekta siin ala silaa akka waan tokko hin goone. Obboleetti koo gaafadheen sitti man jedheen ka. Shoo waan gaarii gooti. Osoo sin gaafate waan tokko kan hin goone beektaatis silaa. Eeyyeen akkasitti ta'u taanaan maal sotaan gaafkee ture? Dhugaa dubbachuudhaaf waan asin jedhu beeku baay'een si jaalladha. Baay'ees natti hin baay'isiniiti. Amma akka miree maal jedhuun itti walii galteetti matti waliin galle. Dandeetti. Akka yeroo kaanii qoosuuf miti kan hin dhufeerra. Akka ati sonaaf hin baay'ee jaallattu nan beeka. Siif obboleessa, anaaf immoo riyaa koo yeroo maraati. Isaan hin beekne kana na yaadachiisaa jirta qaamaati. Yaa qoosaa keetaan. Na hubadhu dandeetti. Dhugaan siin jedha. Qoosaan jiru warra. Tole si dhaggeeffachaa jira. Itti fufi. Roobsan akka jedhutti namni abbaa isaa ajjeese abbaa keessan. Sababni abbaan keessan abbaa roobsan ajjeeseef immoo sababa sonaatiif jedhama. Maqaa waaqayyootiin. Kiikii maal jechaa jirta? Arraba keetti ulfaatu?
abbaan koo nama ajjeesuu dhiisiti mana keessa iyyuu lukkuu qaluun sodaata. Dandeetti inni ati jettu dhugaa ta'uu danda'a. Garuu na xumursiisi. Sababa kanaaf Roobsaan Sonaafin gidirsee ajjeesuu barbaada. Har'a dhufee dhoksaa kana hundumaa natti himee ture. Malaan akka hojii argeef itti fakkeessee hoteela isaaniitti ramaduuf jedha. Kun kan ta'uu danda'u yoo namni du'ee lubbuun dachee kanarra hin jiraanne qofaadha. Tasgabbaa'ii dandeetti. Ati icciitii kana akka ati dhoksitu waan hin beekuufan sitti hime. Isayyuu akka icciitii kana sitti hime dhageenyaan Roobsaan anaan na ajjeesa. Waaqayyo obsa kennaaf. Sonaaf osoo inni waa tokko hin beekin callisiima akka inni yaada Roobsaanitti waliin galle godhe. Daanduu asuma dhaabachiistee yaadaan deemtee maal taate? Lakki jira. Maraafuu akka hojjechuun barbaannee fi hojjechaa akka hin barbaannetti mi tolee? Daanduu maal jechuudha? Carraan akkasii carraan argamnedha. Hojjechuutu narra jiraata malee akkamittiin na didda? Soona waan asin jiru na dhagaye tolee? Tolee si dhageera. Akkuma itti jettee yaadda. Eeyyee akkas jedhama. Waaqayyo hojiin kun jiraatus dhabamus ilma nu jiraachisa tolee buleessa kun. Na dhugaa. Fileembaar akka galfata riyaa kootti ilaaluutu narra jiraata. Osoo lubbuun jiru Roobsaan Fileembaar shaashara wayyaa ishee hin tuqu. Isayyuu namni afaan guutee durbummaa Fileembaariif jedheen hiriyaa ishee ajjeese yeroo jedhu. No, matumaan argitu. Roobsaan hojii kee jal'ina ta'an hundumaatti anatu gufuu ta'a. Amma gara Sonaafitti bilbiluun qaba. Eloo kee kumaan akka moolte. Nagaa kooti. Dhimma cimaafin si barbaade. Iddoo jirtu ergaa barreeffamaan na beeksisi. Kee kumaan rakkootu jira moo? Lakki homaa rakkoon hin jiru. Waan isin jedhe qofa raawwadhu. Tole rakkoo qabu. Atumtiyyuu bakka jirtu naaf barreessi. Anoo nan dhufa. Inni immoo yaada gaariidha. Naguma amma kana mara dagamte moo? Eessatti dhaabalitti. Erga biraazerii maazerii mana deeman immoo hojiin manaa namarra jira. Utuu biisii xiqqoo na godhe. Maal hojjettuu manaa qabdu miti? Maal amma kana jiru? Isheenis boqonnaa baateef. Boqonnaa fudhattu jedhee gara maatii isheetti geggeessa. Maarree riyaa koo hojiin na ajjeeseera naan jedhi. Egaa kanumaaf hin badeegaa. Si gaafachuun dadhabee Sonaa fi kan gooteetti gaa. Ammayyuu garuma isaan deemaa jira. Dhimmiina barbaadu isaa ittuma fufeera. Baay'ee na ajaa'ibdeetti. Dhugaa si jaallateef soba si jaallatee isaa garuu bira ga'uun konaaf. Garuu ammuma kanayyuu si bilbilee si arguunsaa baay'ee na dhiba. Irra deddeebiin sitti himnaan na amanuu dadhabdee bara. Ani faayyaa ishee dhiirotaaf hin jilbeenfanne. Dhiironni garuu isheedhaaf jilbeenfataniidha. Siif galee? Soonaaf hin jilbeenfachiistee jennaan sirriitti hin seeman. Hangashitee garuu xiqqoo seefata. Bollumaan ilaala. Turtii gaarii an amma gara abbaa manaa koo deemuun qaba. Ajabajoo jettee abbaa manaa koo jechuu jalqabde? Akkuma dhageesse dhaga. Haa ta'u garuu Soonaa fi biraan deemtee buna naaf bita. Waaw addadha. Erga yoomii buna dhuguu eegalte. Erga yoomii immoo waan alatti qophaa'u fayyadamte eegalte. Ammuma eegaleetti. Amma deemtama deemu. Tole adeemu. Baay'ee rifadhu. Maalidha kadhata akka sariifachiistee na waamteef? Sitti nama na dhaggeeffatu. Ati jaalallee kee ishee duraa wajjin baay'ee wal jaallatu turtan. Isheen immoo baddeechumaan hafte.
Eessa akka isheen jirtu maatiin ishee waan beekan miti. Kun waanuma hin beekudha. Sanuu madaa keessa kooti. Kana na yaadachiisuun maaliif isa barbaachise? Kikumaan kanaaf na waamte taanaan deemuu qaba. Na xumursiisi. Kana siin jechuuf jedhu waan biraadha. Tole, si dhagaan jira. Seenaa kee fi seenaan Filimbaar wal fakkaata. Isheen immoo jaalallee ishee baay'een jaallattu ergaan dhabamee boodadha du'eera jedhanii kan itti himan. Addunyaan jaalalaa keessan baay'ee wal fakkaata. Tole mee wal fakkaataa jiru. Saatii kana waa'ee kanaa kaasuun maaliif barbaachise? En ariifatiin meesonaaf. Nama hin beellamee jira. Kanayyuu waan ati na sirrite qofaaf hin ariifadhee dhufe malee iddoon deemuu qaba. Tole erga ariifattee siif hin xumura. Atii fi Filimbaar namoota laphee qulqulluudha. Akkasumas namoota jaalallee madeessedha. Kanaafuu isin lamaan madaa jaalalaa qulqulfachaa jiraachuuf wal jaallachuu qabdu. Isin lamaan madaa jaalalaa waliif fayyisuu sirriitti dandeessu. Nagaa miti baa? Alaas of takee kuma. Kanuman siin jedha. Atillee bayyaannatteetta. Isheen garuu baay'ee miidhamaa jirti. Kanaafuu nama ishee barbaachisa. Hin dagatin Filimbaar galfata hiriyaa keenya akka taate itti yaadi osoo hin durfamin dursi. Isheenis atis namoota jaalala dhugaa beektaa waan taataniif wal barbaachistu. Tole garam deemta? Qofaa kee yeroo itti fudhatteetti yaaduu qabda. Nagaan ture. Maqaa Waaqayyoo. Kun immoo maal jechuudha? Maaliif si godheen afboon? Ani garaa koo qulqulluunis jaallachaa ture bar. Waaqayyo, jaalala dhugaa nama jaallachuun cubbuudha? Natti himi. Maaliifan nama amanee irratti of gateen miidhamaa jira? Carraa abaaramaa akkamiin qaba? Nama dhiba. Guyyaa tokkollee akkas ta'a jedhee yaadee hin beeku. Edaa guyyootni anaaf naafboon waliin dabarsaa turre. Soba ture jechuudha. Sanuu hin qaana'u. Irra deebi'ee gara kootti bilbila. Anamma kana kiyyaa maal itti balleesse? Maaliin ishee muufachiise? Daayimandii ko maaloo bilbila narraa kaasi. Yookiin immoo miseejjii koo naaf deebisi. Otoon si bilbiluu, otoon miseejjii si barreessuu harki koo na dhukkee bar. Bilis narraa kaasi. Baay'ee na eegsiste nuftuma mucaan kun. Waaw. Yeroo dhumaaf amma dhufu isheeti. Sonaaf akkam oolte? Nagaa kooti. Kannaan jette saatii kana hin turre. Baay'ee na eegsiste bar.
Eeyyeen feenaan waliin turre dhiifama kanaaf. Okay, haa ta'u. Borumaafuu garuu waan akkasii gaarii miti. Nama beellamte kaatee isaatiin dabarsi. Dhiifama siin jedheera. Amma maaliif akkana barbaadanitti deemuu qaba? Na beekta sirriitti akka shamarranitti ni yaadne. Waan biraa maaliifan si barbaada jettee yaadda? Hamma naaf galu. Waa'ee mucayyoo si jaallattee sana na gaafachuu fedha miti. Eeyyeen waan biraa maal ta'uu danda'a ree? Nan dhoksa malee erga gaafate natti himteeti keessi koo baay'ee jeeqameera. Dhugaa maal jedhee akkan sitti himuun beeku. Maaliif keessi kee jeeqama? Maal seete fayya? Siif galuu dhiisuu danda'a. Nan beekaa ati dubara jaalalaaf hin jilbeenfannedha. Maqaan keessa akkasittiin kaafama. Ani immoo jaalalli maal akka ta'e sirriitti jaalladhee tan beeka. Nama jaallatan dhabuun immoo agam akka nama miidhu waan an beekuuf tarii mucayyoon kun yoo of miite jedha inni badda. Faayya dhugaan siin jedha. Namni ati jettu kun yoo dhuguma jaalala kootiif of miite ta'e bara koo guutuun of abaaraa jiraadha. Kun baay'ee na dhiphiseera. Sonaaf kan naaf hin galle erga akka isheen miidhamtuun barbaaddu ta'e maaliif miira ishee nu battuuf? Faayya hin danda'u. Akkamitti yaadda? An jaalallee koo baatee osoo hin galiin haftee tun barbaadu waggoota meeqa lakkoofsiseera. Amma immoo akka salphaatti nama jaalalaan injifatamu sitti fakkaadha. Yoo sammuu duutes jiraattes wanti si dhiphisu hin jiru. Maaliif asitti na waamtere? Waan tokko qofa naaf godhi. Innis maal sitti fakkaata? Mucayyoo sana wajjin wal barsiisi. Achi boodaan iyyuu akkamitti akkan sirreessu nan beeka. Dhugaa tokko sitti himu kanan ishee faana wal barsiisuu danda'u yoo akka ishee jaallattu waadaa naaf galte qofadha. Nagaan ture. Faaya! Faaya! Maaliif na dhiistee deemta? Hin xumurree bara. Waan akkamitti waaqni? Amma kiyyaaf bilbilee ishee oliin wal arguun qaba. Waaw, yaada eebbifamaadha. Beekummaan yoo na dhiiste yoo. Hello kiyyaako. Okay. Akkamatti jirtaa? Jira. Ammayyuu akkuma mufattetti jirta jechuudha. Of tasgabbeessi. Kun waan nama mudatudha. Namoonni lama wal jaallata jechuun walitti hafu jechuu miti. Adda ba'uunis jira. Yeroon akkas dhiphadhee jiru keessatti yaaliin ati na jajjabeessitu gootu baay'ee natti toleera. Ulfaadha. Hin dandeessa keekumaan. Si dinqisiifachuu eegalteetti. Jaalalli immoo achirraa eegala. Hela. Beekummaan callistee maal taate? Callisne. Ani kan hin jedhu kiyya. Har'a maaliif baaneen bashannana? Ati saarii kee hin dagatta. Tasuma miira manaa ba'uu jedhamu natti dhaga'ama. Maal jechuudha? Akkas jechuun qabdu. Eenyu gammaduuf manatti hidhamte teessa. Yeroo mana keessan bira ga'u siif hin bilbila. Qophaa'e na eegi. Atuma waan jechuun dhiisuun beektu. Tole kutti. Eeyyeen akkas jedhama. Tole. Dhufe. Ciao. Sona maal murteessite? Kana caalaa si eeguu hin danda'u. Roobsa, an hojii kana hojjechuu nan barbaade garuu obboleettiin koo tole naaf hin jenne. Maal akkan godhu hin beeku. Kanaafuu maal murteessite ree? Anoo hin beeku garuu akkamitti akkan dandeettii jalaa miliqee hojjechuu danda'u itti yaadaan jiru. Ishee jalaa miliqee gaafa jettu naaf hin galle. Yeroo maraa
dandeettiin iddoo hojii kootiitti nyaata qopheessitee naaf fidi. Kanaafuu xiqqoo ishee jalaa miliquun baay'ee ulfaata. Hojii baay'ee cimaa goote. Hojii guyyaatiin bara. Waan jijjiiramuu danda'u. Kanaaf iddoo fagoodha akka argattee fi laaqana akka isheen siif fiduu hin qabne itti himee hojjedhu. Ati garuu baay'ee nama gaariidha. Naaf yaaduuf jecha karaa natti irra imaltu hundumti isaa baay'ee na dhiba. Baay'ee si yaada. Amma harka koo keessa galtutti ani dhadhaa ati immoo gubaa mataati. Achi booda ibidda teessu irratti boba'a. Gowwaa. Maal jechuudha? Homaa jechuu miti bara. Abbaan koo fi abbaan kee yeroo lubbuun jiranii hiriyoota baay'ee wal jaalatan turan. Indagatiin malee aniifatis jaalala isaanii kana itti fufsiisuu qabna. Eeyyeen dhugaadha. Bara sana abbaan koo abbaa keetiif hoogganaa ture. Amma garuu barri sun hundumtuu darbee akka kana ta'e safuudha. Maraafuu guyyaa dabalataa sii kenneera. Itti yaadi. Tole roobsaan waan ani irra ga'u sin beeksisa. Tole soonaaf yeroo gaarii qabaa. Tole eebbusiisa yeroo gaarii siif Ayyee. nama dhiba. Bara kana namni agas mara garaa qulqulluu namaaf yaadu jira jedhanii yaaduun hin ulfaata. Roobsaan baay'ee garaansaa qulqulluudha. Waaqayyo bara isaa eebbisu. Kiyyaaf kana caalamaa waan sitti himuu qabu. Ani baay'een si jaalladha. Kana yeroo sitti himu immoo qaawwa addaan ba'uu kifnaa boodatti miidhagaa fayyadamee miti kana sitti himaa jiru. Garuu akka fayyadatti fudhachuu dandeessa. Keekuma kun akkamitti ta'uu danda'a? Anis hin beeku. Garuu jaallachuun tubbuu miti. Anis akka tasaa si jaalladha. Maaliif na jaallatu jettee immoo na komachuuf mirga hin qabu. Ati nama jaallatamuu qabudha. Miira keessi nu badha. Na jaallachuun keessa dogoggora jechaa hin jiru. Garuu an jaalallee qabu. Of hin miidhiin dagadhu miira kana. Guyyaa guyyaan miira akkamii akkanatti dhaga'amu beektaa? Miira isa dhabuu ba'aaf galuu kee yeroo maran hordofu. Miidhamuu kee hin barbaadu. Soba tokko kan of keessaa hin qabne ani baay'een si jaalladha. Baay'ee nama dhiba. Si miidhuun barbaadu. Garuu waan ta'uu hin dandeenye waan ta'eef dagadhu miira kana. Mee natti himi maaliif ta'uu hin danda'u? Osoo beektuu na baafatta an jaalallee qaba. Jaalalleen keessuma dubara kan biraan mataa oolu miti. Ergaa ija keen argite jaalallee kootu jettaan qaanoftu. Keekuma ariifadhee murteessuun barbaadu. Amma haasaa kana jechuun. Garuu sirriitti itti yaadi. Nama jaallattuuf jettee nama si jaallatu akkanaa. Maal jechuudha? Ulee siif gala. Tole, maaliif na barbaadde amma? Maal seete? Ijoollee qaqqaxalee muraasa naa qopheessita. Akka jarri nama tokko toora naa qabsiisanii barbaada. Waa'ee yeroo kanaa dinqiidha. Takka irra siyaansiti, takka immoo jala siyaansiti. Amma situn ajajuu eegalee jechuudha. Roobsaan inni durii sun du'eera. Waggoota muraasaas abbaa koo qofan dhabe miti. Eenyummaa koos dhabeera. Kanaaf roobsaan isa durii sana dagaddu. Jijjiirama ajaa'ibaati. Inni biraan immoo akka intala obbo guddataatiif gaarii taate dhaga'een ture. Inni kun dhugaadha moo akkami? Eeyyeen dhugaadha. Obbo guddataan qaawwa isaa hin hangafne intala isaa tokkittii qabudha. Isheetti fayyadamee waan inni adda baasuun qaba. Haa ta'u, waan marayyuu bulleetiin ni ilaalla. Nama amma kiyyeessuudhaaf jette ijoollee sadarkaa akkamiirra jirayyoon qopheessa irra gaariidha. Agas mara nama dadhabsiisaa miti. Garuu wanti beekamu hin jiru. Of eeggannoo waan barbaachisuuf namoota iccitii ta'an qopheessi. Tole haa ta'u, hundaafuu siif hin bilbilu. Ayyee yeroo gaarii.